Yeet inni ganaanyi eessaan fidare? Afaan keessa xurii dubbatti sana ittiin ofirraa haqi jedhee saamunaa gurraacha tokko jira moo maal jedhu maqaa qaba ture bara sana. Gurraacha dhoqqee wayii fakkaata. Saamuna ciqaa ciqaa saamunaa jedhamu warra Amaaraa. Isa afaan kaa ciniin isiin jedhan. Waan afaan Oromoo dubbataniif moo? Ee kaa eessatti wal agarran jedhee miti. Wow. Qidaamee lata eessatti wal agarran jedhee bara. Oh my. Sirba kee hankeenya sirbaa nuun jedhanii hin sirbinee. Aadaa keessan abaaraa jedhanii hin abaarree. Maqaa keessan jijjiiraa jedhanii hin jijjiirree. Maqaa lafa keessanii jijjiiraa jedhanii hin jijjiirree. Of arrabsaa nuun jedhanii of arrabsinee. Kana hundi maal gochuufi? Eenyummaa kee si keessaa balleessuuf kan kee tuffatamaa, jibbamaa akka ta'e sammuu si seensisanii namni gara caalu wanniinis dhiignis qooda qaba garuu gara caalu namni ilaalcha isaati akka inni itti waa hubatu akka inni itti calaqqisiisu yoo maal ta'e jaallata eenyuunfaa isaa nama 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 jajaman nama gaariidha eenyuunfaa tuffatamoodha akka kana ta'uuf qaroo keenya warra qaalluu abbootii gadaa beekaa jaarsaa hin ajjeesani hin fannisani isa booddee hin salphisani gurra irraa muruu funyaan faa muruu ija faa jaamsuu akka dhala xinnaan yoo arge namichi funyaan irraa cite suni namichi gurri irraa cite suni waan Oromoo ta'eef fokkisaadha. Arraba faa muru. Fitaa nagasti irra jira. Arraba murii jedha. Funyaan murii jedha bara. Waan dhokataa miti waan barreeffamaan jiruudha. Akka kanatti akka eenyummaa kee jibbitee eenyummaa isaanii fudhattu godhani. Assimilation poolisiidha. Kana Tadilaa Hayilee fa'aa sirriitti irratti barreessaniiru. Asuma Gullalleedha naannoo sun Finfinnee keessa fudhanne Guraaraa Lataa abbaa gadaa bara sanaa ture hin fannisani. Abbaa isaa Lataa Gadaa nama 9 wajjiniin naannoo Baashaa Waldee Chiloot naannoo amma Sillaasee jedhamu kanatti nama 9 wajjiniin jiraa affeelan jiraa awwaalan. Oromummaa keenya hin dhiifnu waan jedhaniif. Innaa akka kana kanatti Waa hafnee warra dadhabaarraa warra sodaatirraa warri jirru deebittee lattee hin muran malee hin gogsine ergite. Utuu aadaa sana balleessanii ta'e goge bakka hin jiru. Akka kanattiin har'a geenyee jechuufani.